عليكم ورحمة الله وبركاته سنين جيتشا حروان اندبر سو أموتنين أدو أموتنين قداتي وانبا غرانا منياتو جوليتي نتمنى هدا كيسا جرتو سود عربية كيسا تبا درارما جرتي أما واني نغاية يو جراتي وبوليتي تنتاكا مغالا رياض كيسا تي حاد جولي لماتي جولي لما هرمواني تيكن نتو أبدي منا فنچاني سنتي أچمت أموتنين harkaan ufajjeefte je waan ufajjeeftuun dhabde ani dura du'uu wayyaa jette ufajjeefte je ani reefillee achuma jira nama magaalaa warra riyaad jirtan kulliin keessan dhageettanii achi reefa san fuutanii waan goota yookaan gara biyyaa galchitanii yookaan mootiin achitti awwaaltanii sun isin laallatti ijoollee daa'imman isiin biraa duute ta harma waan itti kennitu dhabdee biraa duute tun illee baay'ee gara nama nyaatti wayaa sabni kenna miidhamaa jira ka akka mootiin sammuu ta'ee maraataa jiru jira ka dhukkubsatee jira dubartii waan qayyarattu dhabdee jarana sagalee ta'aa fi warra followers guddaa qabdan gama FB tiin illee gama TikTok tiin illee jarana mootiin kun illee warri ulamaa illee du'aayii kadhaa fi oduun ammootiin amma dhagaamtu tun baay'ee ammootiin nama madeessiti ilman beeytanii ilmi waan nama godhun beeytanii ijoollee daa'ima lama waan itti kennitu harma ammootiin harmi gogee jennaan ijoollee tiyya dura du'uu wayya jettee ammoo waan ittiin ufajjeeftullee dhabdee harkaan ufajjeefti mana hammaama mana fincaanii keessa jedhanii shumee isi magaalaa riyaadii waliif sheergataa bira dhaqaa hubadhaa ani karaadha jiraa ilmi ammootiin ammoo warri karaa keessaatiin nutti dawwalee nuti ammootiin keessummaa homaa gochuu hin dandeenyu sagalame isin bira geessina namni sodaan rabbii qabdan namni ammootiin rabbii waa isin keessa kaahee رحمته ويسين والله رب زياد جلته أنا عمل لي يا كأنه إسمان خوف اللي تبى دكان أجى جنبني أما غاري سينا جلته بيتا رب زياد جلته بيجو حبك الله الذي ما شاء الله رب زياد راجسو بارك الله فيك wanti ndinu namatti tola roba mali roba jira ana akka gaariitti roobuu jira kuno biqilii waan namatti tolu lafti magariisa ta'e ammoo mark saa kana roobuutti jira amma roobaan jiru jechuun kaleessa ila fay roobeera kuno ida youtube si roobeera seeda roobe ganda malla kana amma le roobu kana irfeer خلاص alla dhaabbadhu diangani robutti eegiti yeroo ni robu jalqabe nu garsiifta inshallah guyyaa guutuu asin jira laara gara galgalaarin gata bararen beeku malee ma finfinneetti deebita finfinneetti okay naredduudha inshallah tarii jimmaan naannoo si yaaddan yoo jiraate isinii waraabuun danda'a booda deemi ajibbi dhaqi karaa mana keenya achuma manuma keenya dhattee nu garsiifta ajibi mana kun in olu gana mambi lama yo jitte kam anni kenya ajibi safara imam ahmad jedhamu san masha Allah safara bareedaadha safara jara sooressaati nu sooressa miti ajibi gara jirtu abu yaase mareef mo tureera bar esa kanke boreda bore miti waldaat waldaan jira lan yeroo kana waldaan jira jedhani kuno waldaan fagoo miti kuno waldaa keessa muleen jira jechuudha wakka eenyutti nagaasiidhaan safara kana waada ammadu jedhini wasiya anon beeku achi jedhan malee erga biyyaa ba'e waldaa ta'e durkeeraatti baama Kari oman kari moran ma keessa jiraachuu danda'a jedhetanii man. Wallahi beeku achi jechuun malee akkaataa isaan beeku.
Jaran akka giftii jimmaa kanatti koppilinkii godhame mila. Eega silaa koppilinkii gooti maashaallah. Rabbi sirraa jaallatu wallahi. Ulfaadhu. Kabajame. Bisani bayi doa godha fi yoo sin mo nama gabe ya ba na gari da ba kenno tirani. Abu Yasir. Naa. Arkaan wayii jiran na fakkaata gadi. Ijoollee koppilinkii godha namni 44 kun cufee deemuu ka'eera amma. Yeroo tokko walirra koppilinkii nama kuma meeqa ga'eera ijoolletti mul'atu. Koppilinkiin kun na dhokse. Kuma miti 553. Dhibba jaaf. Bajaa. Sai Ammatti kadhamu. ana Kadhamu biratti jechuudha. Ammatti kadhamu jechuudha ijoolleen durii yeroo Mana isaan ma ya do di intizar bitte yo sila wala dibba shanin geesse ni ma didde mala ya. maar kan hojiitiin jira ati amma dandeessa abbo. Koppilinkii godhaa jiru amma gara Deemee dhufee numan godhaara. deemaa jira. itti deebisa akka naaf ilaa. Naaf Naayis fooloo naa deebisaa ijoollee. ilaa kun oolaa yeroo isin koppilinkii gootan akka heddumminee namaa kan ol deemu argaartu miti. Maashaallah. Allah. Farii ergadhu yoo si seensise ustaaz maanno Abu Yaasir. Wallahi fariyaattii kanaaf fooloo goosi saamii fooloo kara 50,000 naannoo 50,000 jalaa gubate miskiina wayi. Meere fariyaan si qabisi. Fariyaa Oromoo si'etti. Ishee diimtuu sanadha. Suuraa kee irraa kaase kaasiin guddata. Wanti suuraa kee irra kaase Maammaduunuma haasaa dhoofsi barbaadu malee wanni fooloon argattu. Bilbila malee fooloon argattu yoo suuraa irraa kaamu. Maatu kas ta'e kan ana kan islaanni isallee inni fooloo argatu takkaa suuraa kiyyo waatirii jedhu manni kun adda waggaa 2 fayyaa fooloon koo kuma sagaloon hin darbu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi Akka wabarakatuh. bultaan dubbisanii Alhamdulillah. jala alhamdulillah rabbi fakki. Rubicha fooloo godhe. Ustaaz akkuma si jettani. Ittisaan nama godhatti afari sakalee saamiti ni kaleessa akkasuma gastii nama jala naadha godinaa inni sarrammoo garraa gubee aare. Kunis kan biraati ajii walla. Isa kaleessaa nan balleesse na dide nama namni nama socho'uu dide. Waa irratti godhatti yeroo. Oon sitti gurguraa birrii fidi foto sana akkataa jirra. Waduudhaan waraabi kaadaansa. Waduu gootu malee waraabiin kanaaf nama biran ga'u bara. Laa nama bira gahu miti gastii namatti naan seenu malee. Yoo koppilinkii biraa. Fooloodhaan fooloo si godhee jira naa deebis immoo. Kan koppitattu. Isiniif an deebisa isin hundaafuu wallaahi billaahi isiniif an deebisa. Amma kan keessanatti gurguraa garuu bu'aan isaa maali? Bu'aan isaa maali? Maal jettee banattee ati sila? Sarraafaatti kennaa kaa dura. Maaliif narratti bu'aan beeku Waan isaa waa lama akka tokko wayii jennatatti nagadachuu wayii bidatti bitachuu dhagaa. Oye fariyaa kan geemmoo maali gubate mee akka namaallee addi baddi bin jettu maal taate mee maal isirratti gubate. Jaran. Waa'ee ijoollee mana suudiitii dubbadhee Angora koo wayii uumamnaan amma na fuudhu beektu paaspoortiidhaan baname.